Irratti isiniif dhiyaatu oolmaa Oromiyaa keenya har'aan waan Oromoo fi Oromiyaan itti ooltee kutaalee Oromiyaa bal'oo irraa qabannee kan isiniif dhiyaanne. Maarreen egaa oolmaa Oromiyaa kana keessummeessuun kan si waliin turuu an Itichaa Guddataati. Gama teknikaan kan na waliin jiru immoo Fuwaad Siraaj. Maarreen tibba kana keessumaa dhimmi naannoo Harargee gama Mayyuu Mulluqqeetti dhiibbaan humnoota poolisii addaa naannoo Somaaleedhaan saba keenya yookiin saba Oromoo irratti ga'aatti jiru akkaan namoota hedduu mufachiisee jira. Kutaalee biyya addunyaa kamirrattiyyuu qaamni dhimmi ilaallatu kanaaf furmaata haa kennuun asumaan dhaamsa qophii oolmaa Oromiyaati. Odeeffannoon jalqabaa Walloo aanaa Baateetti weerara humni addaa Affaariin lubbuun nama tokko wareegamuu fi namni tokko madaa'uun ibsame. Beelladoonni qabeenya uummataa ta'an lakkoofsaan 42s weerartoota kanneeniin saamamanii jira jedha gabaasaa Usmaan Baayyuu qindeesse. Walumaan haa daawwannu. Wallo aanaa Baateetti duulli humnoota addaa naannoo Affaariitiin uummata Oromoo irratti gaggeeffamaa jiru ammas cimee itti fufeera. Akka jiraattonni naannichaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif ibsanitti humnoonni kunneen meeshaalee waraanaa gurguddaa hidhachuun weeraraa jiran jechuun dubbataniiru. Torbaanotuma sadeen darbanitti irra deddeebiin marroo hedduuf uummata weeraruun jiraattota irraa namoota hedduu rasaasaan madeessuun kanneen wareegamanis kan jiran ta'uu jiraattonni eeruun ammas weerarri itti fufeera jedhan. Aanaa Baatee gandoota Coqortii fi Ceffittii jedhamanitti guyyaa dheengaddaa Hagayya 13 bar 2018 lola humnoonni kunneen hanga guyyaa kaleessatti gaggeessaniin Oromoo irraa namni tokko rasaasaan akka madaa'e gabaafameera. Achuma iddoo Yejjuu Soddomaa jedhamuttis dhukaasa humnoonni addaa naannoo Affaar uummata irratti bananiin namni tokko wareegameera jedhan jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif yaada kennan. Weerartoonni kunneen miidhaa hawaasarraan gahaatiin jiraniin alattis qabeenya uummataa kan ta'e beeyladoota lakkoofsaan 42 ta'an saamanii akka fudhatan himameera. Liyyuu Hayilii naannoo Affaar humna biraatiin gargaaramanii meeshaa uummanni hin qabne uummatatti dhukaasanii dhiibbaa irraan gahaa jiranii. Karaa Oromootiin namni tokko madaahee akka malee miidhamee jira. Humnoonni kunneen ammaaf raayyaa ittisa biyyaatiin gara duubatti deebi'anis loltoota dabalataa kurfeeffachuun lolaaf qophaa'aa akka jiran maddi keenya kun itti dabaluun eereera. Raayyaan ittisa biyyaallee gama hidhattoota kanneenii goruun hawaasni weerara kana akka ofirraa hin qolanne dhiibbaa uummatarraan gahaa jira jechuun jiraataan aanaa Baatee irraa bilbilaan dubbifne kun komii qabu ibseera. Addeenaaf beelladdaa loon 42 narraa fuuteetti uummata keenya irraati. Guyyaa har'aa Affaarii fi raayyaa ittisaa gara tokko waliin jiranii raayyaan amma Oromoo bakkattoo gaddisiisee alaabaa dhaabee ol deemaa jedhe gara midhaan keessaa seeneera Oromini. Garuu nu bira akka jirtu isaan bira ol seeneera gaa reefu amma Oromoo taane jaane. Weerarri qaamota hidhataniin daangaalee Oromiyaa roga hedduun humnaan cabsanii seenuun hawaasa nagaa irratti gaggeessaa jiraniin tibbanuma lubbuun lammiilee nagaa 37 ol ta'an Harargee Bahaa aanaa Mayyuu Mulluqqeetti wareegamuun kan yaadatamudha. Weerara humnoonni addaa poolisii naannoo Sumaalee geessaatti jiraniin jiraattonni aanaa Mayyuu Mulluqqee gandoota hedduu keessa jiran iddoo sanarraa baqachuuf dirqamuu isaanii dubbatani. Haa ta'u wayitaa jiraattonni qe'eef qabeenya isaanii dhiisanii baqachuuf dirqamanitti gama mootummaadhaa deeggarsi nuuf ta'e hin jiru jechuudhaan jiraattonni komatani. Badrii Yesuuf jiraattota dubbisuudhaan waan qindeesse qaba. Dhiheenya kana poolisoonni addaa naannoo Somaalee duula irratti banuun lubbuu lammiilee Oromoo hedduu galaafatan keessa jiraattonni buqqa'aa akka jiran gabaafamee jira. Humni poolisoota addaa naannoo Somaalee duula qindaa'aa baneen lubbuun lammiilee nagaa 36 olii galaafatuu kan himan jiraattonni, gareen kun ammallee naannicha keessa maadheffatee waan jiruuf lola biraa banuu mala sodaa jedhurraa ummanni buqqa'uuf dirqamee jira. Jiraattonni aanaa Mayyuu Mulluqqee araddoota 8 keessaa guutummatti buqqa'ee akka jirullee namoonni achirraa dubbifne Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himan. Haalli jiru namootni 36 waliigala hanga ammaa beekame. Isaan kunis daa'imman namoota gurguddaa shardala dabalatee qaamota gara ijoollee haadha fi ilmoo fa'aa bakka takkatti awwaalamanii Guyyaa dheengaddaati kan awwaalcharra oollee awwaalchi xumurame. Namoota madaa'anis yeroo ammaa kana hospitaala magaalaa Kilinika magaalaa Hawwitti argamuu fi magaalaa Naasii fi hospitaala Harar fiigaa ta'anii jiran. Dabalataan achirratti iddoon dhukaasni irra falme san jalqaba addaa saddeetti achirra qubatee ture. Addaan saddeettan uummata buqqee ture, uummanni keessa jira godaanee amma magaalaa aanaatti ol guuramaa jiran. Ijoollee daa'ima hedduu nama rifachiisan. Namoonni dheengadda haala suukanneessan jumlaan ajjeefaman awwaalamuu kan himu jiraatan kun, gochi gaddisiisan kunis dubartootaaf daa'imman kan keessatti baay'atan irratti raawwatu isaa ibse. Ergasii asis sodaa nageenya wabii dhaberraa kan ka'e jiraattonni dhibbootan lakkaawaman qe'ee isaanii gadhiisanii gara magaalaa guddoo aanaa Mayyuu Mulluqqee Huusetti baqataa akka jiran dubbata. Gama biraatiin lammiilee dhibbootan lakkaawaman qe'eef qabeenya isaanirraa buqqa'an kanaaf gargaarsi gara mootummaatiin godhamaa fi akka hin jirre jiraattonni himanii jiru. Isaan kun araddoon addaa burqisiinataa kan jedhamtu, addaa Mulluqqee kan jedhamtu, uummanni ammallee achirraa sodaatanii godaanaa jiran, lafa gallakkisanii jechuudha. Uummata godaansa uummataa qofa ammaan kana asiin nu dhufan jechaa bakka haalaan nama humni Oromiyaa irraa humni gaarii hin dhufne, poolisiin dhuftee makiinaa muraasa takka bakka hawaasii sodaatee achirraa godaanutti argama amma. Uummata kana akka qeerroottis baanee akka lafa keenya gallakkistee hin deemne jennee dura dhaabbatti jira. Uummanni immoo wabii hin qabnu, qawween keenya rasaasa qabdu, bakka waan keenya uummata diinni nu fixuuf hin qabnu, Oromiyaan hirmachaa hin jirtu jee uummanni abdii murateeti kan lafa gallakkisaa jiru. Humnoonni raayyaa ittisaaf poolisiin Oromiyaa naannichatti bobbaafamuu kan ibsu jiraatan kun, garuu humnoota poolisoota addaa naannoo Somaalee irratti tarkaanfiin fudhatan hanga ammaa mul'atu jira. Poolisiin Oromiyaa garasitti bobbaafame muraasa ta'uu kan dubbatu jiraatan kun, sunumtuu bakka lolli itti geggeeffamerraa gara magaalaa aanatti deebi'uu dubbata. Raayyaan ittisaa ammoo bakka lolli itti geggeeffamerraa kiiloomeetira 4 qofa fagaatanii akka argamanillee dubbata jiraatan naannichaa kun. Namoota iddoo dhukaasni irra barreessan kiiloomeetira 4 irra magaalaa sanirra makalaakiyaa qubatee argama. Jalqabaa iddoo Unkuruuree jedhamturra makalaakiyaan qubatee argama. Iddoo makalaakiyaan jiru sani kan isaan seenanii dhukaasa kan biran yeroo sanitti makalaakiyaan jiru. Raayyaa ittisa biyyaa malee humni poolisii Oromiyaa hangi tokko dhufee jira. Inni suni kan yeroo lola jiran kan dirmachuudhaaf dhufe ammoo deebi'anii magaalaa ana irratti argaman. Amma isaan sunu iddoo dhukaasni itti barame sanirraa yaa'anii hawaasni godaanee jira. Magaalaa ana irratti argaman poolisii muraasa nama, isaan immoo liyyuu haayiliin humna guddoodha kan seene. Yeroo lola leengaddaa kan irratti osoo hawaasni irraa eegini akka tasaa magaalaa seenanii, magaalaan sun waraana isiif qaban, uummanni horsiisee bulaa meeshaa dhuunfaa isaanii qabanii, meeshaan dhuunfaa isaanii sunis rasaasan qaban, rasaasaas bitatanii waan kan qaban, qawwee isaanii qullaadha. Isaan irraa nama miidhamellee hin dhageenye, baay'inaan nama dhawame uummata keenya qofa wal qabaa turre. Guyya tokko guutuu oolee reeffa kan namni fuudhu dhabame, akkasitti poolisiin Oromiyaa jirmattee akka waalamu ta'e. Dabaluunis namni kun dhaamsa bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaaf uummata Oromoo maraaf dabarse keessatti, lafti teenya kiiloomeetira 300 bal'atti, lafa godina tokko ta'uu dandeessu, lafti tun akka hin fudhatamneef jecha uummanni naannichaa ganna 13 guutuu diina dura osoo dhaabbatu humnaa fi rasaasa fixatee lafarraa buqqa'aa jira waan ta'eef, mootummaan naannoo Oromiyaaf uummanni Oromoo karaa isaaf danda'ameen akka cinaa dhaabbatu dhaamsa dabarsee jira. Lolli kun akka naannootti waan nurratti banameef jiruuf jecha uummanni bal'aan Oromootis daangaa fi uummata isaa baraaruuf dirmannaa lammummaa akka godhuuf gaafatee jira. Namni andaamu uummata amma buqqa'aa jiru kanaaf maali, lafti keenya magaalaa aanarraa kiiloomeetira 300 ol fagaata. Guyyaa guutuu deemta, lafa godina tokko ta'uu danda'u. Lafa kana uummanni keenya waggaa 13 dabre kana diina dura dhaabbachuudhaan gargaarsa mootummaatiin ala humna fixatee dhumee lafarratti waan lafarraa buqqa'aa jiruuf, mootummaan naannoo Oromiyaatiif humna guddoo uummata kanaaf wabii taatu akka nuuf gad ergitu fi uummanni Oromootiif lafa kana isaan naannoodhaan waan nurra tuulaa jiraniif akka gartee uummanni birmachuun gara hundaanuu taatuun dhaamsa. Ayyeen, daawwattoota keenya, odeeffannoo armaan olii kan nutiin ga'e waa'ila keenya kan ta'e Badrii Yesuuf. Maarreen odeeffannoo gama Mayyuu Mulluqqeetii odeeffatee jiraattota dubbiseedhaan, keessumaa dhiibbaan gama sana jiru akkaan jabaataa fi ulfaataa akka ta'edha. Kan daawwachaatti jirtan oolmaa Oromiyaa tamsaasa kallattiin Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork OMN irratti isiniif darbaatti jiru. Odeeffannoon ittaantus kana faana kan wal qabattee ture. Keessumaa tibba kana erga ajjeechaan namoota 43 irratti raawwateedhaan asitti Mayyuu Mulluqqee keessatti dhiibbaa kan geessanii humnoota poolisii addaa naannoo Sumaalee Meeshaa hidhannoo waraanaa ni hiikkatu kan jedhamu, mootummaan hiikkachiisuuf jira kan jedhu marsaalee hawaasummaa irratti bal'inaan dhaga'amaatti tureera. Haa ta'u malee, odeeffannoon gabaasa BBC guyyaa har'aa bahe akka addeessutti, jarreen kana hidhannoo isaanii hiikkachiisuuf qaamni federaalaa qophii akka hin taanedha. Namni sabquunnamtii indoktrineeshinii raayyaa ittisa biyyaa kan ta'an Meejar Jeneraal Mahammed Tasammaa kan BBCf himani jechuun gabaasa BBC kan qindeesse Maammed Fantaalleeti. Walumaan haa daawwannu. Tibba kana mootummaan federaalaa poolisoota addaa naannoo Sumaalee meeshaa hiikkachiisuuf jedhamee miidiyaalee garaagaraatiin hafarfamaa ture. Gabaasni guyyaa har'aa BBC'n gabaase immoo mootummaan federaalaa karoora waraana addaa naannoo Sumaalee hidhannoo hiikkachiisuu hin qabu jechuun daayireektarri olaanaa sabquunnamtii fi indoktrineeshinii raayyaa ittisa biyyaa Meejar Jeneraal Muhammad Tasammaa BBCf yaada laatanii jiru. Gabaasa BBC irraa kan fudhanne, humni nageenyaa federaalaa kaayyoo humna addaa naannoo Sumaalee hiikkachiisuu qabatee hin sochoone. Durumaanuu humni addaa akka leenji'uuf akka hidhatu kan godhe mootummaa federaalati, jedhan Meejar Jeneraal Muhammad. Kana malees, humni addaa kun leenji'ee fi hidhatee mootummaa naannichaa wajjin hojii hojjechaa turuu fi ammas hojjechaa akka jiru himan. Kun immoo oduu torbee kana karaa marsaalee hawaasummaatii fi miidiyaalee garaagaraatiin faca'an ni faalleessa. Yaada kanarraa kan hubatame, raayyaan ittisaa garasitti bobbaafame nageenya naannichaa tasgabbeessuu fi humni poolisoota addaa naannoo Sumaalee qaama naga eegsisu ta'uun hojii isaanii mootummaa federaalaa wajjin akka itti fufanidha. Meejar Jeneraal Muhammad ammaan kana humni addaa qaama nageenya kabachiisu ta'ee akka hojjetu taasifamaa jira malee karoorri hidhannoo hiikkachiisuu hin jiru jechuun akka dubbatan gabaasni BBC ni ifoomsa. Miidhaan hamaan ija baasee fi dhiittaan mirga namoomaa poolisoota addaa naannoo Somaaliitiin ilmaan Oromoo irratti raawwatame bu'uura seeraa hin qabu jechuun hawaasni osoo qeeqaa jiru, Meejar Jeneraal Muhammad garuu naannolee Itoophiyaa hunda keessatti gurmiin humna addaa akka jiru eeranii jiru. Poolisii idilee, humna addaa fi milishaatu jira. Naannoo Somaaleettis akkuma naannoo biroo mootummaan humna addaa leenjisee bobbaasuun humna nageenya federaalaa wajjin hojjechaa tureera jedhu. Meeshaan liyyuu poolisiin hidhate kan naannoo warra kaanirra ammayyaawaa fi jabaadha komeen jedhus jira. Naannoo Somaaleetti rakkoon nageenyaa jabaan waan tureef isa furuuf jecha humna nageenya federaalaa wajjin ta'uun hojiin poolisii addaa jabeessuu fi qopheessuu hojjetamuusaa akka dubbatan BBC'n lafa kaa'ee jira. Erga pirezidaantiin naannoo Sumaalee Abdii Muhammad Umar yookaan Abdii Illeen to'annoo seeraa jala oolfamanii fi mootummaan federaalaa raayyaa ittisa biyyaa erguun poolisoota addaa naannoo Sumaalee hidhannoo hiiksisuuf murteesseera jedhamee as, lubbuun Oromoota qaqqaalii hedduun poolisoota addaa naannoo Sumaaleetiin dabartee jirti. Gochi duguuggaa sanyii humnuma kanaan godina Harargee Bahaa aanaa Mayyuu Mulluqqeetti tibba kana raawwatame kan godaannisa seenaa ta'e hafe kunis afanfaajjii kana boodadha. Ajeen daawwattoota keessaa keenyaa, keessumaa dhimmi humnoonni poolisii addaa naannoo Somaalee nageenya kutaalee Oromiyaa gara daangaa jiran gooluutti, keessumaa Harargee lamaan, Harargee Bahaa fi Lixaa, haaluma wal fakkaatuun gara Gujii fi Booranaa, Baalee dabalatee haaluma wal fakkaatuun dhiibbaa humnoonni poolisii addaa naannoo Affaar saba Oromoo irratti gahan akkaan jabaateera. Isa kanarratti immoo keessumaa poolisoonni addaa naannoo Sumaalee kun meeshaa waraanaa ni hiikkatu jedhamee wayita eegamaatti jiru, ibsi qondaalli olaanaan dhimma ittisa biyyaa ta'an kun ibsan immoo xiqqoo ishee kan BBC irratti ibsame faana haala abdii uummanni eegu waliin rakkoo cimaa uumuu ni mala kan jedhus namoonni sodaa garaagaraa qabu. Odeeffannoon itti aantu immoo Somaaliyaa bulchiinsa Puuntlaand keessatti dararaa baqattoonni Oromoo keessummeessaatti jiran akkaan dabalee jiraachuudha. Guyyaa har'aas dhaabbata waajjira UNHCR magaalaa Gaalkaayyoo fuulduratti reebamuu isaanis baqattoonni Oromoo dubbataniiru. Badrii Yesuuf baqattoota Oromoo iddoo sanaa dubbisuudhaan waan qindeesse qaba. Dararaa fi reebichi baqattoota Oromoo Somaaliyaa bulchiinsa Puutlaandi magaalota Gaalkaayoof Bosaasoo keessa jiraatan irratti geggeeffamaa jiru hammaatuusaa baqattoonni Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himan. Akka baqattoonni sodaa nageenyaaf jecha waajjira UNHCR magaalaa Gaalkaayootti iyyannaaf dhiyeessan jedhanitti, namoonni gareen ijaaraman adda nu baasanii nu reebu, yeroo ammaa kanas bakka nuti itti dhiyeessinee jirru waajjira UNHCR durattillee nu jala dhufanii nu reebuuf dhaadachaa jiru jiru. Humnoonni nageenyaa kan mootummaa osoo namoota kana argan nuuf dirmatuu hin dandeenye. Tokkummaa Mootummoota Gamtoomanitti waajjirri dhimma baqattootaa kan UNHCR magaalaa Gaalkaayyootti argamus Nuti wanni isinii godhuu dandeenyu hin jiru, garuu gara gandeen keessaa baqattanitti konkolaatan isin deebisuu dandeenyaa nuun je'ee je'u baqattoonni. Haalli magaalaa Gaalkaayyoo akkuma itti fufeen jira. Har'a Hagayya 15 uummata keenyaa waajjira UNHCR iyyannoof dhaqan irratti nama hedduu irratti tumaatiin rukutaa fi dhiiga irraa gannaquun uummata Somaaliitiin irratti raawwatamee jira. Yeroo amma isinii bilbilu kanarratti uummanni keenya gara hafiisa UNHCR irraa karaa gabbayee mana isaatti galuun dhabe waajjira UNHCR jiran. Waajjirri UNHCR illee wanni isinii qabannu hin jiru jechuudhaan amma konkolaataa isinii finnee poolisaan gara magaalaatti isin galchinaa jira. Egaa akkanuma akkuma kana haalli Oromoo magaalaa Gaalkayyoo keessa akkaan jibbisiisaa ta'ee itti fufuu jira. Mootummaan biyyattiis wanni inni qabatuu danda'e hin jirtu. Wanni kun waan uummatarraa dhufuu fi waan gartee warra biyyaarraa dhufu waan ta'eef mootummaan nama baqataa mana manaan wardiyyaa godhuu fi hin dandeenyu jedhee yeroo duraatti akka hin dandeenye ibse. UNHCR illee wanni isiin godhuu dandeettu hin jiru jedhaniituma as durallee ibsanii ammallee wanni godhuutti hin jiran jiru. Guutumaan guututti uummanni keenya rakkina jabaa keessa jira, akkaan rakkatu jira. Rakkina keenya kana akka gara miidiyaatiin isin nu ibsitanii waan qarqaarsa argachuu dandeenyu mootummaa Puntlaandisii fi mootummaan Somaaliyaa federaalallee waa takka irraa qabachuu hin dandeenye. UNHCR illeen akkasumatti waa irraa qabachuu hin dandeenye. Wanti carraan takkittiin nu qabnu gara miidiyaa walabaatiin akka nu iyyitanii carraan keenya akka nu dhufu, akka uummanni kun as keessaa karaa nagayaatiin bakka nagayaa itti bayanitti akka nu iyyitan isin gaafannaa, galatooma. Hagayya 15 bara 2018 guyyaa har'aa kanas baqattoonni hedduun namoota gareen ijaaraman kanaan reebamuu ibsan baqattoonni. Waajjirri UNHCR haala baqattoonni keessatti argaman sodaa nageenyaa kana osoo arguu poolisii isinii ramannee gara gandeen keessanitti isin deebifnaa jechuun nu gaddisiisee jira jiru baqattoonni. Erga dhiheenya kana rakkoon nageenyaa naannoo Somaalee Itoophiyaa keessatti dhalatee kaasee baqattoonni Oromoo biyyoota Jabuutiif Somaaliyaa bulchiinsa Puntlaandi adda durummaan akka malee miidhamanii jiru. Baqattoonni Jabuutii keessatti argaman gargaarsa mootummoota Itoophiyaa fi Jabuutitiin hangi tokko gara biyyatti galanis, garuu ammallee baqattoonni hedduun Jabuutii keessatti iggitamanii dararamaa jiru. Baqattoonni Oromoo hedduun Jabuutii fi Somaaliyaa bulchiinsa Puntlaandi keessa jiraatan gara biyyatti deebi'uuf fedhii qabaatanis, karaan ittiin galan rakkoo waan ta'eef magaalota keessa jiraatan keessatti danqamanii carraa ajjeefamuu, reebamuuf saamamuu mudataa jiru. Ayyeen, daawwattoota keenya, odeeffannoon tamsaasa kallattiidhaan isiniif dabarsaa turre oolmaa